Ashamaar kafuunee daawwattootaa fi hordoftoota AGM akkam jirtan nageen rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha AGM irraa odeeffannoo guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadheetii jira. Odeeffannoo kennaa guyyaa har'aa keessatti odeeffannoo jajjaboo biyya keenyaa fi addunyaas gama keessan dhiyeessa. Odeeffannoo kenna guyyaa har'aa keessatti Teddy Afro University Gondar irraa doktora kabajaa argachuu dabalatee yaada gamana ka'aa jiru gama keessan dhiyeessa. Ittuu dabalee waa'ee waraana bilisummaa Oromoo, waa'ee qabsoo Oromoo, waa'ee mootummaa naannoo Oromiyaas gurra isin buusa. Tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube channel keenyaa subscribe godhin. YouTube channel keenyaa subscribe godhadhaa jecha amma kallattimaan gara odeeffannoo keenyaatti isin ceesisa. Yuunivarsiitiin Gondar Teediroos Kaasaahuniif doktoreetii kabajaa kenne. Yuunivarsiitiin Gondar sagantaa eebba barattootaa guyyaa har'aa gaggeesse irratti artist Teediroos Kaasaahun yookaan Teddy Afrootiif doktoreetii kabajaa kenne. Artist Teediroos Kaasaahun yookaan Teddy Afroo hojii aartii keessatti hojjeteef doktoreetii kabajaa kana argateetii jira Yuunivarsiitii Gondar irraa. Yuunivarsiitichi kana duras artist Asteer Awwaqaaf doktoreetii kabajaa kennuun isaa ni yaadatama. Bulchiinsa magaalaa Gondar gama isaan maqaa artist Teediroos Kaasaahun yookaan Teddy Afrootiin daandii moggaasuuf murteesseeras jedheetii jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo sirni amma biyya bulchaa jiru kuni sirna artistiin keenyaa jaalatamaaf kabajamaan colleen gameessi gootichi abbaan tokkummaa abbaan jaalaa artist Haacaaluu Hundeessaa keessatti ajjeefamee fi faallaa saniin mootuu Teddy Afroo kan ganamaa galgala Immiyyee Minilik jedheetiin sirbu keessatti doktora kabaja argateedha. Silam artist Haacaaluu Hundeessaa lubbuudhaan jiraatee Yuunivarsiitii Finfinnee yookaan Amboo yookaan Adaamaa, Yuunivarsiitii Jimmaa yookaan Wallaggaa yookaan Haramaayaa irraa yookaan Madda Walaabuu yookaan Bulee Horaa irraa bakkuma ta'e irraa silaa artist Haacaaluu Hundeessaa akkatti doktoreetii kabajaa argachuutu isaan mala ture. Akka carraa tahee Oromoon dhimma akkanaa kanarratti walii galuu hin danda'u jedhan hayyoonni dhimma kanaa wal qabsiisanii yaada isaanii karaa marsaalee miidiyaa hawaasaatiin kennan. Haacaaluu Hundeessaa yeroo mootummaan kun ofitti qabee akka inni daldala keessa galuu isaa gochuudhaaf yaaletti uummanummaan Oromoo warri har'a isa jaalanna jedhaniitiin taaziyaa isaa yookaan gadda isaa ibsuudhaaf yaalan kuni artist Haacaaluu Hundeessaa qeerroo jirtuu irraa gara feerroo bittuutti jijjiirameera. Teddy Afroo feerroodhaan Oromoo ganeera, biltsiginnaa taheera, birriidhaan gurgurameera jechuudhaan namoota hedduun irratti duulaa turan. Inumaayyuu sadarkaa isa balleessuudhaaf yookaan tumuudhaaf itti dhaadatu irra turan. Uummanummaan Oromoo amma warri Haacaaluu Hundeessaa hin jaalanne jedhee sagantaa eebbaa kana qopheessaa ture. Garuu mootummaan erga inni du'ee goota jedhaniitiin isa faarsu. Maaliif akka akkana ta'ee hin beeknu Oromoon gaafa lubbuun jiru wal xiqqeessaa, wal arrabsaa, wal sakaala. Gaafa du'e immoo wal faarsa. Goota jedhee waliin dhaadata jechuudhaan namooti hedduun yaada isaanii kana karaa marsaalee miidiyaa hawaasaatiin barreessaatii jiru. Yaada kanarratti anis akka dhuunfaa kootti wanti dabalu yoo jiraate Oromoon gaafa lubbuudhaan jirru wal aarsuun, wal arrabsuun, wal xiqqeessuun nu haa gahu. Gaafa lubbuudhaan jirrus wal haa kabajnu. Yoo nu keessaa namni wareegame seenaa isaa haa tolchinuun yaamicha Oromummaatiin. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo Oromoon akkuma uummata bal'aa ta'ee siyaasa bal'aas qaba. Inni kun paartii ABO, inni kun paartii KFO, inni kun paartii ABO tokkomee, inni kun paartii PABO, inni kun biltsiginnaa keessa makamee bakka garagaraatitti kallattii saba koo hin tajaajila jedheen tarkaanfata. Isa kana immoo Oromoon akka diinummaatti paartii kiyya yoo hin deeggarin inni paartii koo hin deeggarre hundi diina uummata Oromooti jedhee imeejii akkanaa wal keessatti uumuun dogongora seenaatis. Kanaaf ummati Oromoo namni paartii fedhe deeggaruu mirga qaba. Kanaaf ilaalcha siyaasaa isaa waliif kabajee tokko ta'ee irree jabaadhaan tokkummaadhaan hayyoota isaa kunuunfataa, artistoota isaa kunuunfataa, beekaa isaa kunuunfataa, xiqqaa isaa guddifataa, wallaalaa isaa barsiifataa, kabeeke mootuu bulfataa
waliin jiraachuu qaba. Of durattis akkasitti biyya ijaaruu danda'uu qaban dhaamsa kootiin amma odeeffannoo itti aanutti isin dabarsa. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa bakkoota garagaraatitti biqiltuu dhaabaa oolaniiti jiru. Sirna labsii muuzii kilaasteraan misoomsuu kanarratti pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dabalatee hooggantoonni mootummaa olaanoon naannoo Oromiyaa argamaniiti jiru. Bara kana akka naannoo Oromiyaatti sanyii filatamaa muuzii miliyoona 1.4 ol kan dhaabbatu ta'uun ibsame. Isa kanarrattis pirezidaantiin mootummaa fi qondaaltonni olaanaan argaman. Sadarkaa jalqabbii kilaasteraa muuzii sanyii filatamaa naannoo Oromiyaa kana bara 2013 guyyaa irraa godina Shawaa Lixaa aanaa Iluu Gulaanitti eegale. Sanyii filatamaa muuziin kun qorannoo laaboraatoorii keessatti haala qilleensaa naannootiif ta'uun qoratamee kan ba'e ta'uun himameera. Gosti muuzii kun yeroo gabaabaa keessatti kan ga'uu fi muka muuzii tokkorraa oomishni kiloogiraama 35 hanga 40 argamsiisuu kan danda'u ta'us himameera. Hektaara tokkorraa kuntaalli 400 ol argamuu danda'a jedhameera. Bara kana akka naannoo Oromiyaatti godinaalee 3 aanaalee 20 keessatti biqiltuu muuzii miliyoona 1.4 dhaabuudhaaf kan karoorfame. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa kabajamoo itti aansuudhaan immootu gabaasni nuti isiniif dhiyeessinu. Gabaasaan barreessituu waajjira Yuduree Abaa'oo duraanii adde Meetii Milkoo mirga wabii isheef eegamuufis ajaja qaama olaanootii jechuun mana hidhaatti ittifamte. Adde Meetii Milkoo waajjira Yuduree Abaa'ootti barreessituu ta'uu tajaajilaa kan turte ji'a 9 dura poolisii Oromiyaatiin qabamuu ishee gabaasuun keenya ni yaadatama. Turtii ji'oota ji'a oliif himatni utuu itti hin banamin kan turte yoo ta'u qorannoof himata malee waajjira poolisii Buraayyuu aanaa sadaffaa keessatti hidhamtee turuu ishee dabalata rakkoo fayyaaf saaxilamuun rakkachaa jiraachuu ishee maatii dubbisuuf gabaasnee turre jechuudhaan miidiyaan garagaraa gabaasaatii jira. Maatiin adde Meetii Milkoo himatii itti baname dhaabuusaaf dhimmi ishee ilaalamuu diduu isaatiif qaamolee mootummaa garagaraa fi dhaabbilee mirga namoomaatti erga iyyatanii booda turtii ji'a 6 booda poolisii mana murtiitti ishee dhiyeessus himata banuuf ragaa walitti qabachaa jiraachuus himuun yoo beellama gaafatee akka ture namni miidiyaatti hime tokko ifa godheetii jira. Manni murtichaas yeroo qorannoo dabalataa poolisii gaafatee dhoowwuudhaan dhimma ishee alarraa akka hordoftuuf mirga wabii kan eegeef yoo ta'u poolisiin otoo ishee hin hiikin akka hafe miidiyaaleen garagaraa gabaasaatii jiru. Turtii ji'a 9 booda maatiin yeroo lammataaf dhimma ishee mana murtiitti yoo himatan manni murtii dhaddacha Buraayyuu waxabajjii 21 bara 2013 yeroo lammataaf dhimma ishee ilaalu adde Meetii Milkoof adde Liidiyaa Alii Nuuree wabii qarshii 3,000 akka hiikaman ajaja dabarsee akka ture maatiin isaanii himaniitii jiru. Maatiin qarshii mirga wabiif gaafataman ergaa kaffalanii booda waajjira poolisii Buraayyuu aanaa sadaffaa ajaja mana murtii diduudhaan ajaja qaama ol aanuurraa dhufe akka hin hiikne jedhameen jechuun maatirraa xalayaa fuudhuu akka didee miseensi maatii hidhamtoota kanneen dubbatan. Adde Meetii Milkoo dabalatee hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hedduun mana murtiitti otoo hin dhihaatin waajjira poolisii Buraayyuu aanaa garagaraa keessatti dararamaa jiraachuun gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Egaan Jawaar Mohaammed Faas Kinootii bifuma kanaan mana hidhaa keessatti Kinootii waggaa tokko oliif dararaa garagaraa argaatii jiru. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa kabajamoo ummati Oromoo abdatee kan mana hidhaatti kufe Jawaar Mohaammed ummanni Oromoo mana hidhaa inni keessatti tareessan keessaa isa baafachuu akka qabu dirqamni kun akka nurra jiru Oromoon beekee Jawaar Mohaammed fi hayyoota isa wajjin mana hidhaa keessa jiranii fi hidhamtoota siyaasaa Oromoo sababa Oromummaa isaaniitiif hidhaman hunda hidhaa keessaa baafachuudhaaf jabaatee akka hojjechuu qabu irra deddeebiidhaan hayyoonni dhaamaaniitii jiru. Hayyoonni akka hayyootitti waan hayyuun gochuu qabu, qeerroon akka qeerrootitti waan gochuu qabu gochuudhaan abbaan alangaa yookaan abukaatowwan isaanii mootu waan gochuu qaban gochuudhaan karaa seeraatiinis karaa hundaanis dhiibbaa cimaa irratti gochuudhaan hidhamtoonni siyaasaa Oromoo kun akka hiikaman irratti hojjechuu qabu. Mootummaanis hidhamtoota siyaasaa badii tokko malee hidhe kana hidhaa baasee isaan wajji araaramee waliin dhimma biyyaati irratti akka dalagu namni hundi dhiibbaa gochuu danda'uu qaba. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo odeeffannoon har'aaf qabannee isiniif dhiyaannee kanuma.
odeeffannoo biraatiin yeroo biraa deebinee hanga wal agarrutti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu.